Akkam bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV Mo'aa, nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru Halluu Baqannoo Galaanii jedhama. Waaqayyoo gooftaan maccaa hubannaa nuuf haa kennu. Phaawulos mucaasaa Ximootewoosiin akkas jedha. Gooftaan waan hundumaatti hubannaa siif haa kennu jedha. Hubannaa, hubannaa. Mee sagalee Waaqayyoon dubbisa. Macaafa Moototaa isa duraa boqonnaa 3 irraan dubbisa. Boqonnaa 3 lakkoofsa 4 kaasee. Mandara Gebe'oon iddoo baay'ee ol ka'aa waan ta'eef Solomoon mootichi aarsaa dhi'eessuudhaaf dhaqe. Iddoo aarsaa sana irratti qalma gubamu 1000 in dhi'eesse. Waaqayyo achitti halkan abjuudhaan Solomoon mootichatti mul'atee, Waanuma akkan siif kennu barbaaddu ana kadhadhu jedheen. Solomoon deebisee, Abbaan koo Daawit fuula kee dura amanamummaa qajeelummaadhaan gara tolinaanis waan deddeebi'eef garbicha kee kanatti gaarummaa guddaa argisiifteetta. Gaarummaa guddaa kanas isaaf eegdee ilma iddoo isaa bu'ee bara kana teessoo isaa irra taa'u in kenniteef. Yaa Waaqayyo gooftaa koo, ani garbichi kee iddoo abbaa koo Daawit mootii akkan ta'u gooteetta. Ani garuu ijoolleedha, attamitti akkan bulchus hin beeku. Ani garbichi kee saba kee warra ati fo'atte dhuunfaa kee godhatte saba baay'ee guddaa isa baay'ina isaarraan kan ka'e lakkaa'amuu hin dandeenye gidduun jira. Kanaafis saba keetiif firdii qajeelaa kennuudhaaf hamaaf gaarii gargar baasee akkan beekuuf yaada hubataa ana garbicha keetiif kenni. Kanaa achi saba kee saba guddaa kana eenyutu bulchuu danda'a ree? jedheen. Haa kadhannu. Yaa Waaqayyoo nutti dubbadhu. Nutti dubbadhu. Nutti dubbadhu. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Solomoontu Waaqa galateeffachuudhaaf aarsaadhaaf tabba tokko irratti ol ba'ee achitti aarsaa hedduu Waaqayyotti gammadu dhiyeesse. Harka guutuu dhiyeesse fuula Waaqayyotti. Firoottanii fuula Waaqayyootti yommuu dhiyaattan galata guutuu, galata dhaga'amu, galata eebba qabu dhiyeessuun baay'ee barbaachisaadha. Dhiyeesseetu aarsaa sana dhiyeessee gaafa jedhu hin dhufe Waaqayyo aarsaa sanatti gammade. Aarsaa gaarii Waaqayyotti gammadu yommuu ati dhiyeessitu hin dhufa Waaqayyo. Hin dhufa. Solomoon ilma Daawitidha beekna baay'een keenya mootii Israa'el. Mootii sadaffaadha. Saa'olii, Daawitii, Solomoon. Aarsaa sana dhiyeessee Waaqayyoon galateeffate jennaan hin dhufe Waaqayyo. Warra isa kadhatan bira hin dhufa. Warra isa eeggatan bira hin dhufa. Warra isarraa waa barbaadan bira hin dhufa qajeelfama kennuudhaaf. Hin dhufe waanuma garaa keetti barbaaddu akkan sii kennu feetu na kadhadhu jedheen. Okay. Yaa Waaqayyoo jedheen. Ennaan. Abbaa koof kakattee turte. Kakuu sana raawwatte. Qooda isaa, bakka isaa anaan mootii goote. Kunis kakuu kee ture. Abbaa kootiin qomoo kee keessaa namni teessoo kee irra taa'u hin dhibu jettee kakatte. Kunoo taa'eera. Amma ani taa'uu duwwaa miti. Iddoo argachuu koo qofa miti. Hubannaa akkanaa laattuufan si kadhadhaa jedhe. Hubannaa naa kenni jedhe. Firoota koo, wantooti baay'een si'ana hubannaa nu barbaada. Leensii addaa nu barbaada. Akka namicha see nama muka fakkaatuun arga jetteetu hin ta'in, akka namicha isa fageessee ilaaluutti ijji banamuu, waa maqsinee garaa gara baafnee ilaaluutu nu barbaachisa. Waanuma argine, waanuma xinnoo tokkoon danfinee, ho'inee, yookaan asii immoo gammannee ililchinee lafa ciruun nurra hin jiru. Bishilli baay'ee nu barbaachisa. Marcuma argadheera, haaleluuyaa edeen fooriin jedha namichi kun. No, na keesseetta, taa'eeraanii jedhe. Garuu sabichi guddaadhaan immoo wallaalaadha. Gara itti geggeessu iyyuu hin beeku. Kanaaf hamaaf gaarii gargar baasee, qajeelaaf dabaa gargar baasuu akka hin danda'utti hubannaa naa kenni jedhe. Hubannaa Waaqayyotu namaa kenna. Inni kun biyya bulcha. Amma bara kana lubootumtiyyuu, geggeessootumti mana qulqullummaayyuu, paasteronnuu, raajonnuu, hojjetooti wangeelaa, amantoonni hammam akkas hubannaa kana Waaqayyoon akka gaafannu hin beeku. Waan hundumaa duukaa, waanuma dhufe duukaa, waanuma qilleensi kun namatti hobobsu duukaa, waanuma caakkaan kun, bakkeen kun namatti huursu duukaa didididididididi. Sabni hubannaa hin qabne hin galagalaa jedha. Firoota koo, Waaqayyo hubannaa nuuf haa kennu. Hubannaa amantoonni kamiyyuu, waldaa kiristaanaa kamiyyuu, ilmi namaa kamiyyuu, intalli namaa isheen kamiyyuu hubannaa barbaachisa. Namni hubannaa hin qabne namaa wajjin jiraachuu hin danda'u. Namni hubannaa hin qabne waldaa geggeessuu hin danda'u. Namni hubannaa hin qabne biyya geggeessuu hin danda'u. Namni hubannaa hin qabne maatii geggeessuu hin danda'u. Namni hubannaa hin qabne mataa isaayyuu geggeessuu hin danda'u. Gurguddootaaf beektotaa, geggeessitoota biyyaaf, geggeessitoota amantaa kiristaanaa, akkasuma illee ka biroo hubannaa nuuf haa kennu. Hubannaan hin jiru taanaan, miiraan sochoona taanaan, waan dhageenyeen iyyina taanaan, waan xinnoo dhageenyeen gammannee muka yaamna taanaan, fageessineen ilaallu taanaan, bisheessineen ilaallu taanaan, qalbii hin qabnu taanaan, abbuma tokkotu iddoo tokko taa'ee nu maraacha taanaan, akkamitti jireenya ta'anni? Jireenyan ta'u. Saba kana gidduutti firdii sirrii, firdii qajeelaa, hamaaf dabaa, tolaaf gaarii gargar baasuu akka hin danda'uu fi yaa Waaqayyo hubannaa naa kenni. Faarfachuun hubannaa wajjin barbaachisa. Hubannaa barbaachisa. Raajuun hubannaa barbaachisa. Mul'ata argame hubachuu barbaachisa. Lallabuun hubannaa barbaachisa. Waldaa geggeessuun hubannaa barbaachisa. Mana geggeessuun hubannaa barbaachisa. Iddirii gandaa geggeessuun iyyuu hubannaa barbaachisa. Ganda geggeessuun, naannaa geggeessuun, biyya geggeessuun, addunyaa kana geggeessuun hubannaa barbaachisa. Kanaachi seexanatu gara badisaatti nu oofa firaa. Seexanatu gara badisaa, gara mataan hallayyaa lixuutti nu oofa. Gara wal qabannee qiletti gadi nammuutti nu oofa seexanni. Kanaachi hubannaa hin qabnu taanaan qoommi balbaakki. Qoommi biliraasinii tasgabbaa. Hubannaa naa kenni yaa Waaqayyo, waa biraa miti ani. Dhugaa fi sobaa, hamaa fi dabaa, jal'aaf qajeelaa gargar baasee saba kana gidduutti firdii dhugaa akkan kennuuf hubannaa naa kenni jedhe. Attam kadhannaa dinqiidha. Akka biyyi lafaa kun waan namatti fuursu dhuma qabu. Karaa silkii guurre nama lixaa, karaa Feesbuukii nama lixaa, karaa macaafa dubbisuu nama lixaa, karaa televezyiinii nama lixaa, karaa reediyoo nama lixaa, karaa odeessituu mandaraa nama lixaa, karaa inni qalbii namaa lixee nama maraatu godhu hin beekamu. Waanumallee ofitti dhaqna keenyatti naquun hin ta'u. Tokko tokko achumatti gaabna irraa hirmee jechuun gaarii. Namni emotional yommuu ta'u, simmeetaawwii ta'ee yommuu machaa'u waan godhu hin beeku. Mataasaafis waan bu'aa buusu hin beeku. Namaafis waa bu'aa buusu hin beeku. Waaqaafis bu'aa hin buusu. Namoonni fettanii maalii suutaa jedhi, maal lafa galagaluu fedhamu maali? Mee of qabbaneessi, mee gargar baasi, atumti lafan galagalchitu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Yoona kana kadhattee godheen Waaqayyo eenaan si jedheen, hubannaa mootonni kanaan dura turan si'achi dhufanis kan isaan hin qabne sii kennaa jedhe. Tokko. Ulfina ati nan kadhatiinan sii kennaa jedhe. Lama. Qabeenya ati nan kadhatiinan sii kennaa jedhe. Qabeenyaan kan Waaqayyooti. Al tokko Waaqaaf lafa tochoosaa, meetiidhaaf warqeen fida jedhe Waaqayyo. Yoo dubbistan, yoo dubbii Waaqaa dubbistan. Amma jireenya dhuunfaa keenyaas haa ta'u, jireenya waldaa keenyaas haa ta'u, jireenya biyya keenyaas haa ta'u, ikkonoomiin harka Waaqaa keessa jira. Ani hojjettu, namoonni hojjetanii jiraachuutti nan amana. Dubbii Waaqayyoos kana barsiisa. Anis dubbii Waaqayyoo dhaabadhee kana nan barsiisa. Garuu namni fagaa ooleef wanti dhufu hin jiru. Waaqayyo nu milkeessuu qaba. Milkaa'eedha Oromoon. Maaliif milkaa'eedha? Dhaqanii milkii utuu milkaa'in galuun jira jechuudha. Adda godhadhuedha. Milkaa'eedha. Waaqni abbaa keessi haa gargaaruedha. Namni qophaasaa hin danda'u. Ofumaa iyyee ofumaa maraatee hin danda'u. Milkiin Waaqa biraati. Milkaa'uun Waaqa biraati. Dhageettii argachuun Waaqa biraati. Yoona kanatti dubartooti lama ijoollee deddeessee, lamaan isheeyyuu mucaa wallaalaa, fuulli ishee adda hin baafamne, funyaan ishee adda hin baafamne, caccafaqamaadhuma wayii daa'ima mitire. Tokko irra ciiftee meceleksitee bulte. Halkan kaatee gaafa laaltu mucaan du'aadha. Irra galagalte ta'ee hin beeku ani. Kaatee dhattee ishee sana jala keessee mucaa ishee fayyaa achi fudhattee deebitee ciifte. Isheen sunis of gattee rafti, dhala irraanfattee. Isheen kunis of gattee rafti, dhala irraanfattee karatti ajjeefte. Lachuun seeyyuu halaafinnatiin baattu dubartootattiin. Maal waan akkasii, dhala daa'ima dhaltee ishee bukkee ciisu. Of eeggannaa kan hin goone maali? Safuu Waaqaaf. Yeree dagannaa akkasii ilmoo of jalatti ajjeesu Waaqayyoo nu haa oolchu. Waldaa keessaa, mana keessaa, biyya keessaa ilmoo of jalatti ajjeesu, hubannaa dhabnee, of gannee, hirriba du'aa rafnee daa'imni akka nu harkatti hin baddalamne Waaqayyo nu haa eegu. Yoona kanatti wal lolanii kunoo akkasitti mucaan keenya tokkodha, ijoolleen keenya tokkodha. Anshee du'aadha, anshee fayyaadha, ankoo fayyaadha, akkasitti wal badanii wal kaasanii. Mee hunduma isaa dhiisaatii kottaa jedheen Solomoon. Eennaan. Mucaa ishee du'aa, ishee fayyaa fidaa jedhe. Ishee fayyaa finnaanii wali lolinaa. Ishee jirtu kanaan gargar isinii baqassaa jedhe. Midhaan miti, lafa miti, jara keenyaa wayyaa miti. Nama baqannaan lubbuun gargar ba'a waan hin fakkaannedha. Garuu siistemadha. Ogummaadha. Mistira. Mataasaa keessa jira garamitti akka inni adeemu. Mistira. Yoona kanatti isheen haadha mucaa kennaafi, akkasumatti kennaafi gooftaa, akkasumatti kennaafi mucaa anshee haa ta'u ansheeti kennaafi jetteen. Isheen sun immoo hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, naafis siifis hin ta'in, lamatti nuufa baqaqu jette. Maa akkamitti baqaqsanii mucaa hirmatu qiricaa maaliiti? Ahaa. Ishee garaan dide kuni, akka mucaan hin baqne garaan dide kuni haadhadha, isaaf gashaa jedheen. Ishee na baqaqu jettee mucaa baqasuutti murteessitu kun immoo hin oone, kun immoo garaa haadhale miti. Been nagaadhaan jedheen. Hubannaa kana eessaa fide? Waaqatu keessa kaa'e. Waaqayyo firdii dhugaa akka farannuuf hubannaa nuuf haa kennu. Luboonni, paasteroonni, raajonni, jaarsoliin waldaa, warri biyya geggeessinu, naannaa geggeessinu, akka biyyaatti biyya bulchinu, ganda bulchinu, safara bulchinu, hubannaa nuuf haa kennu. Hubannaan hin jiru wal miina, wal madeessina, wal cabsina, wal ajjeefna. Inni immoo cubbuudha, mootummaa Waaqayyootti nun gashu, balbala nutti cufa. Namoonni dhimma mootummaa Waaqayyoo hin qabne jiraatee dhiisee dhimma mataa isaateedhaan isaanii luugamni hin jiru. Luugama hin qaban, isaan farda seexanaarra ta'anii fiigu sababii ta'eef isaan seexanichumatu fudhatee allayyaatti gadi gala bara dhumaa. Namoonni xinnoo xinnoo ishee sammuun keessa Waaqayyo jiraachuusaatti amanu hubannaa kadhadhaa. Waaqayyo hubannaa nuuf haa kennu. Isa kadhanne olitti inni kennu amanamaan caalchiseen sii kennaa jedhe, sooressa akka Solomoon hin turre. Galgala keessa hunduma ishee quufee jibbee kantuu na'u yoo jedhe iyyuu, argeera hunda isaayyuu kantuu na'u jedhe. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Yoo barbaadde amma funyaaniin bayeeti lafatti jibbite akka inni waa hin baafnu ilaa akka waa hin baafne ilaaltutti sitti gadhiisuu danda'a. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf iyyuu hubannaa haa kadhannu. Phaawuleen mucaa isaatiin wanti inni jedhe, Waaqayyo hubannaa siif haa kennu waan hundumaattu jedhe. Obboleettii koo mana kee gooltu, obboleessa koo mana kee gooltu, mucaa koo haadha keef abbaa kee gooltu, firoota koo naannaa keessan ufumaa jeeqxanii, waldaa keessan ufumaa gooltanii, mee gadi taa'aa. Mee of ilaalaa. Hin qaqqabna namatti faradu, maal fagoo maaliiti hin qaqqabna. Mee dura of haa ilaallu. Karaa koo maaltu jira, eessa koo jira jenna. Yommuu sana Waaqayyo nu wajjin ta'a. Yommuu sana nu wajjin hojjeta. Yeroo sana nu wajjin fuula baasa. Yeroo sana nu wajjin fiixaan ba'umsa nuu kenna. ስኬት የከበረ ስኬት ይሰጠናል። Kanaaf iyyuu Waaqayyo hubannaanaaf isiniif haa kennu, haa kadhannu. Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesus Kiristoos, hubannaa nu barbaachisa. Hubannaa hin qabnu yoo ta'e, kiyyoo namni qopheesse, kiyyoo seexanni qopheesse keessa lixnee akka itti baanu dhabna. Hubannaa hin qabnu yoo ta'e, of tuulummaa keenyaan, jarjarsuu keenya waan hin taane keessa lixnee akka itti keessaa deebinu dhabna. Kanaaf hubannaa nuu kenne. Seexanni sammuu namaa waxxaree, qalbii namaa waxxaree, afuufee, waanuma irra lafa galagashee oolutti fakkeessee, seexanni namoota baay'ee gowwoomsee hallayyaa buusu maqaa keetiin kan dhaame haa ta'u. Nagaa nuu kenne. Hubannaa nuu kenne. Qalbii nuu kenne. Wal dhaga'uu nuu kenne. Si Waaqayyoon dhaga'uu nuu kenne. Ee, na dhaga'uu waan diddaniif guyyaa gidiraatti isinittan kolfa jetteetta. Si dhaga'uu dinnee nutti hin kolfin. Si dhaga'uu dinnee nutti hin kolfin. Guyyaa hin boonyu nutti hin kolfin. Guyyaa hin cabnu nutti hin kolfin. Guyyaa hin beelofnu nutti hin kolfin. Guyyaa hin diina harkatti salphannu nutti hin kolfin. Har'a si dhageenyaa nu deebisi. Si dhageenyaa nutti araarami. Hubannaa nuuf kenni. Qalbii ga'aa nuuf kenni. Solomoon hubannaa kadhateetu bara jireenya isaa nagaadhaan fixa. Warri hubannaadhaan deeman nagaadhaan deemu biyya kana keessa. Ee, Waaqayyo si haa galatu. Biyya nagaa nu oolchi maqaa keessaa amanamaadhaaf jettee. Ameen. Garaa keessan gara Waaqaatti ol fudhaa, eebba fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu, isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti, Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameraa Dirree Haaraa Dabbabaaf hojjettoota mo'aa maraan Waaqayyo isin haa eebbisu jechaa, ergaa koo ganama kana yommuun xumuru, hubannaa kadhadhu, inni kaan sii dabalama. Guyyaa gaarii.